Wajji deemna. Akkaan si wajji deemuun barbaada. Ati eenyu duuba? Ani maallaqaa fi duniyaadha. Hayyee koottu kori. Kokkori kokkori. Maasha Allah, ati maallaqa? Ee, ani maallaqa. Hayyee hayyee. Salaamu alaikum. Alaikum assalaam. Fuudhuu ni dandeessa? Kana wajji deemtu feeta? Ee, ati eenyu duba? Ana gammachuu jiruu teetiiti. Ee, gammachuu jiruu? Kori kori, barbaachisaadha, kori. Ee, gammachuu fi maallaqaa walirratti hin argadhe, irraa mootummaan narraa irratti takka hin jirtu. Salaamu alaikum, obboleessa koo, ichi na fuudhi. Obboleessa koo, eenyu ati? Ana diini, obboleessa koo. Obboleessa koo, amma makiinaan guutuu akkasitti deebinu taati. Lakkii, obboleessa kiyya, ana diinii, na biran dabarin. Ana salaata, ana zakkaadha, ana ramadaana. Khayrii fi amala gaarii laphii kee duraan dhaabbattu na biran dabrin, obboleessa koo. Obboleessa koo, sit deebine siin je'e bar, maali hoo? Obboleessa koo, na biran dabrin. Obboleessa koo, maa nan fuune hoo? Obboleessa koo, dhaabbu dhaabbu, obboleessa koo, na fuudhu. Eenyuti? Ana malakul mootii. Wannaan hojii jira. Eenyu si hojii jira? Duniyaa fi gammachuun hojii jira. Diinoo mee duba? Diin dhiiseetiin dhufe, amman fidu. Laa, deebi'tee fiduun hin ta'u, obboleessa kiyya. Laa, duniyaa fi gammachuun jiruu tee fixatte. Amman deebi'ee fida, amman deebi'ee fuudha. Ittiin deebitu, ittiin deebitu, waqtiin kee sii dhumatee jira, sii dhumate waqtiin kee. أتذكرت الموت.